toora galanii kana katabanii mee seettanii maaliif akkan jedhani taa'ee xiinxalee ilaales madaalee yaada koo ol ta'e sammuu koo irra caale ganama obboroon yoo ni malu deemsaa aduun ni balaattee yoo fakkaattu addeessa yeroo taa'uuf ka'us kana nan yaadu nan dubbadha kunoo kana caalaa naadu nutti gadditee laata waaqa uumaa sabarka keenuun todoositti gunguma tarii yakki keenya daangaa darbee laata jaalallinni jibbiinii baay'ata akkuma jettee uumuu kee gaabbite moo si yakkinaan ati nu abaarte dhugaadhaan baay'ate cubbuu keenyatu maaf hin gadditu maaf isin eekkamtu nama harka kee uumtee jiraatu jettu guddina kee irratti aboo kan isaa godhatu mirgi hunduu kan kee ta'ee osoo jiru qooda kan keetii walii isaanii firu. Mirgi hundumtuu kan kee ta'ee osoo jiru qooda kan keetii walii isaanii firu. Bara kabaji dhibee waan hunduu babbade bara haqqi dhibee sobaaf reebamu dibbee bara baarsaa bara hunduu wal dibbee kanaaf ilaata kan balbala nutti cufatte mooni uumaa koo maal nutti mufatte garuu gaarummaan kee hunda caalaaf malee daandii kee deemuuf baree hedduu yaalle dhugaadha balleessaa keenya irraa gaarummaatti nu qabduusatu namadha nagaan bahanii galuun barra qabamu namni ganama argamee galgala gaafa dhabamu lubbuu bara kee dhufe mi'a tolakkaa isi biraa mee kunuwaafu maneedhaaf mana yaalaa meeqa jira kana sitti limu atu beekte jedhuuma sabni kun yakkeere yen dhuguma kun hunduukaan dabalee dhiifama keetii adaraa kee balbala nutti cufatini tola qabnu si yakkineerra martuu saba nagaan uumte ta'ee dhume maraatu mee dhuguma iyyuu mirga lubbuu baasu eenyuun laatteetu lafarratti namni akka kana godhuuf muudettaa tarii moo maafi jirame natti maame barri kanan gootu sasanan beekati kaayyoon uumteefis kee kana miti ati karoora kee akkaniin beekutti namni jiraatu bilisummaatti ati karoora kee akkaniin beekutti namni jiraatu birmadduutti maaliree jamaanatti maayya ummataa mee waan argaa jirru kanaaf eenyutti ta'a furmaata yaa waaqayyo dhuguma nutti gadi ta'e laata tunutti gadi ta'e maa akkasuma taanu mana baay'ee yoo dhumne yoo sun teenyu eekkamtii deemiti miilluun kee cimaadha kana nu miti sabni Israa'el siif raagaadha tarii shakkii qotii laata isaati jette wangeela keerratti sadi dubbatte obboleessi obboleessaa irratti bara dhumaatti ka'uun waan hafuyyuu miti isa raawwachuu keef akka hin taaneef ijibbaata moo maaliif ree namni maaliif aarsaa wal godhe wal galaafata kana naman gaafadhu sin gaafadha mootii koo nama biraa miti galmeen sirratti oliyyannoon saba koo mirga wabiin eegdu murteessuu kan kee raagaatiin barbaaddu falmuudhaaf mirgi kee nanamaa nu murteessita malee nutti murteessitu raagaa bitaan mirgaan yaada daangeessitu sagalee keetiin kanatti raggaasistu garuu murteen kee sirrii kanan jedhuuf yoomuu dhiigni akkanaa buteedha tasasin gatamu bara keenya tulfaate nagaa kunkuramee gidiraaf rakkinaan sabni waxalame dur nagaaf jaalalli ka'ee wal teessisa bara sana nawwee maal nuuf deebisa bara jaarsi kabajamee safuun jiru sana bara jiru buudhaan aadaaf amantummaa bara ganama kadhatanii galgala argatanii yeroo sana nawwee maal nuuf deebistanii bara obboroon ka'anii dhagaan sagalee simbiraa bara nyaataaf dhugaatiif wal waaman mandara bara wallaan wal waamee waliifis birmatu akaayisa taatu waan argee waliin nyaatu bara akkasii nawwee bara durii sana inni faalaata akka dhufuufis anis nana mana garuu immoo shakkii koo akkas ta'aa laata yeroo hundaa kanatu garaan nyaata isa obboleessa isaa akka diinaatti ilaalee utuu lubbuun jiruu fayyaatti isa bu'aale isa utuu nyaatu maaddii jalaa kaasu isa gaafa ni dhaqu balbala gad deebisu isa boollatti qootuu boolla duwwaa qopheessu isa waan hundumaa caala jechaan immoo madeessu. isa kiyyoo daandii sobaatti maru jiraachuu isaa jibbee duratti maru tarii kana tola danqaa laata bara durii sana wuufi iddoo keenya kana isaatti nuti deebi'uufi tarii kanatu danqaa laata bara durii sana wuufi iddoo
waaqayyo keenya kaleessaatti nuti deebi'uufi. Eeyyeen ammeenya yoo dhiirne yoo wal gargaarre yoo waliif dhimmine waliif yaadne waliif ooyine nan beeka waaqni nutti hin gongomu of caalaatti isa kan nuuf dhimmu nutti hin gaddiniya waaqayyo seekineerra dhiifama nuuf godhinu hin galmeerra tola tokkoon qabnu fuuldura keetti yakki keenya si duraa badee miti utuu si miti ta'ee har'an ga'amu gadda keetiin jiraachuun tasa yaadamu. Anas saba keetti saraarame asitti olma waaqayyo nu oolchi guyyicha dhiphinaati geeyyo balbala nutti cufinu miilladhu malee nu adabuudhaaf hin kaasin atulee nagaa kee nuuf ergi dhiifama waliini ammas nan jedha yakkineerra nuuni akka saba Israa'el bara durii sana yoo sitti gongomne elaa nuti hin banna gongommiisiif hin malu inni kan keeti nuti dhiifama garannoona miilladhu ati kanan ni jedhu fiyya tokko beekta yoon callisee yoo tanaaf dubbatta saba naannawweef kan dhageesse iyya isaanii kan keenyas faradi ati hin callisini duraa kan baraarte iyya gaafa sana arras nu baraari nuti isa barbaanna badiisaa aga godaansaa dhugaa dhawoo cimaa dhafuurisa gara jabeenyaa aga jechaa cubbuun yoo baay'ates nama fajacha qe'oo fi buqqifamuu amma gidiraa waaqni jabaan adabarsu nurra ani kanan jedha wiiqoon dhaama isinis galaa hundumatti hima jaalala baay'atu nu gidduutti duutii abadu inni keenyas miti jaalala lallabaa inni hojii keenya waan gaarii yaadaa isatu fakkeenya abbaan kan jiraataniif wal jiddu bara kana fa'aa bara lubbuu ta'uu darbu amantiin ajabaan uummataa isa wayya isatu furmaata. Utubdee kan jirtu golee arfanii lafte jennaa kee kan keetti samiini siin olee gala dhalli namaa balballi manichaa siin banama joorataa olee gala sanii kan kee halkan yoom naabbate eegumsi kee libsuu ijaaf dagattee yoom beektaati hunduu kan sooratu barruu kee irraati. Nutti gaditee laata kanan jedheefanii baricha toomaadha sodaadheeni nana mana si waliin immoo amnu faachaa muccaati kana harkaa qabnu isa jabeessinee waan yeela kee ni eegganne abdiin dhufaatii kee. Ammasitti nutti hin gadhiin waaqa uumaa qalbii jijjiirannaa nuuf kenna hubannaa kan nutti gadhite hundumaa nuu dhiisi galaana cubbuu lafarraa ati nu ceesisi sammuu kootiin yaadeen hankanan katabe bidiruu lafarraa baay'ee mana dhibee egaa nan goola baay'eedhaa nagaan tura eebbi haadha keenya afuufatu nurraa galni waaqayyo. Didiyaadhaa galanni keenya ulfina isaatiif kaanee hundi keenya. Jiratu nada bersih,